تدري رزاني رقم ربي أخنف آمين جيبه وين ترجع بجوز كاكنا ما نيادين ما لي بيت هذه كريم والله قالوا معنا روزا إبراهيم كينينا قولي جيتو ما دابته إيه قد في نجير ربي سندور حاسد في عدويتي سند ربي الأمة هقول ربي شاني أم تعمل تعمل تعكاتران تكاكا ده بشان كأما متعتاتا أمو تعكافي بلا وند ربي علمتي سنير على أمة سما ننزلنا في أرض خنيا نعلم بتشادول لبتشا ربنا إني أسألك مالك أن دولارية فيليا وجارت الرازية رازية وجار سرازية خبري جار يا وسبوتة ورمضان وبشبشيها جيم وشاو اللبنية جيم الناس نوعنا نوتيزي ورمضان وجنة القدوسية وإمام بشبشيها أنا أبليتي تياتين يرونا نجرب بولتيسان أدتشي لما سدينة تاتي أكمين تكمين تيجي مصنو فولخسي بنتين ندور لابته أنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبجنتو تابي جالتم تو channel قبول خبجنتو تابي جالتم تو خيني أران تنا كما قبي سكنتا منقلو ترى خنكي خليجا إذا منتي أبدي مصطفى تي في جنة فان أستي دنيا فان من نقل كني أران تنا خيسما ورفاتو خبجنتو ورينا كفرماتي ورينا كا جواتي دا أران تنا ماتي فاميلي جالاتي في متى خبجما خنا أفريت أران تنا eegako boodii fi iftuu rabbiitti deebisee nuti sarara gammachuu isaanii dhahinee qaamaan keessatti hirmaannee daawwattoota keenya gammachiisuu qabnaa jettee furmaatiin obboleettiin xiyyaa fi jiwaatiin soddaan xiyyaa akkasii wal fudhatanii irraan tana dhufanii muktaaree weewwee yookaan birraa orroo kabajamaa fi jaalatamaa ogeessa kaameeraa keenyaa magaalaa tanaatti kam tokkonis gaarraa ogummaa isaanii himata kallee himne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota fi hordoftoota chaanaala Qobboo Huud jirra jirtu isiniin jecha alhamdulillah as geenya kan jiru rabbumaa jiruun kamalteen guutuun jireenya amma rabbii guddaadha. Alhamdulillah sababa akka ilma namaa akka rabbii gadi jirra nutiisi. Gammachuu teenya waliin qoodannee dhufne alhamdulillah baga rabbiin walitti deebi'uu isaanii nu gammachiise arra kunoo kanatti gammachuu isaanii haflaa xiqqoo goonee akka kanatti tatteenyee dhufne gammadu jirra akka gammaddan abdii isin qabna hordoftoota duraanii isin qabna sakkanaati isaan takaadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوتا في هردفتوتا چانالا قبوت جر جرتو اسرين جچا هشما هركفونه اسدبني جرا ار غمچو تعجايبا غمچو ولين نودا بته غمچو عجايباتين قبا غمچو عجايبا تنان كنافو غا دعوتوتا في هردفتوتا خنيا ار غمچو ابا بلالي في هادا بلال أكنتي ولك أبمنيخ قبونيس أروزا إفتونيس أروزا أنا في جواد اللي أروزا ما أروزا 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 هاودي لو أنا جمعتو أنا في إبراهيم أروزا متى إبراهيم أروزا إيه ده أنا ده كم أكرمت ده قلتني ده جني إبراهيم ده على بوكس تجربه أنا دروفول ولا دروفول لا في إسان درول نسان درول فول دوباره صدق أيوة ودي كذي درول فول بس تيجي عم تيجي أبرو فورة دراني برباد أما تيجي ملا فورة فورة دراني بارو فورة دراني الماني سندو جرا أما خيد خيد أروز بالرام فان قراني كراني مجران خنا الدنيا في أبدي قران كناني مجرا ملا خن دراسة متنجو خراسانتي نافسي ترى روزا كتشراويتي أيوه شوف شوف إنسان ما ما روزا إيه وانا كرجل تينيا سندوس لا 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 إبراهيم تاتي تبعي أنا بروزا بعد رانو قراتا خطيب تقراتا أول والله كتر على كل جواد جواد نجي مثلا عن جواد جواد وين زين أما أما تدراني سني أنا وياك قوة كنا قرينا خاينة قرتو قوة قرينا صغير بقول تكيس خلاص ما ركوب لا سديتي متشان اللي ديبت درامي ورتك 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 راس ديس ديبس شنس ديبس ترى خلاص بنا خاني بداني بني برقوامي كافكو oromo nakkeettu buna fi nageen dhabinaa dheetti asumaanuu dhaabsu tokko kan dabarfachuu barbaadu. Dheeraa mireeqa. Meeqa kan dubbadhaa? Buna kana beektaa? Amaaraatti fayyadama garuu silaa keenyuti. Keenya. Haa Oromoo argunni. Oromoo qaba. Arra namaatti hiyyaamu jira namni aadaa isaa dhiisee itti biraa deema. Takkanaati inshaallah amaarraa deeffanne buna keenya keenya wanni keenya keenyuma. Jimaa fi duraanuu gaa harargee bunaas akkuma jimmaa jira haraa argeetis. Dhabuu hin dandeenyu lamaan Oromoon tamaam. Arraan booda amaarri bunaas ifiin hiyyaamu dhaabanii hin qaban. Buna qabanii nurraa Ni bitatan. ayisa nurraa bitanii ifiin yaaman. Anasana wayan dubbachuu barbaadee jira. Qabeenyi kun qabeenya uumaa kan rabbiin nuu kenne numaatu mee fakkeenya biddeena haa laallu. Biddeenumaa yoon teenya tumtee hara hundaan nuu goote way biddeena amaaraa fakkaataa inni. Biddeen alaa nu qonni maal? Biddeen amaaraa nuu kenne inni biddeen amaaraa inni bitan. Waan keenya kamaraa goona kaa. Biddeenni Oromoodhaa too hin jiru maaliif dhokatee biddeen Oromoo maaliif hin jenne. Biddeen Oromoo osoo furdaan jiru. Maal Maal qajeelaa barbaadaa ta'e jettee mana wal deegaa qabdu jedhama. waan jiru. Oromoon duraanuu waan ifi namaa ijaarti beektaa. Amma eega jijjiiramni barri barri jijjiiramaati. Eeywa. Barri bara tokkummaati. Wanti nuti barbaannu haayini abbaa haa galuudha. Akkana. Isaanis maallaqa isaaniitiin nurraa bitatan. Nutis buna qabna maallaqaas qabna. Itti gurgurna. Itti gurgurannee haa dhuganii. Maa dhugan hin jenne. Maamil qananii. Ammaa dhugan hin Saboo jenne. jarri faachoo fi bal faachoo fi biira waan malee hin beekan duraanii arga. Ammas qishoo gaa buna keenya haa halkanitti qishoo gaa sana yaa malee jarri faachoo Nuti amma wanni nu mana Abiraahimitti qophaa'uut. Yoo. Bunaa fi nagee rabbii isin hin dhorkin siif jechuudhaaf. Si formaatee bira bin dhorkin buna nagee. Bunaa fi nagee mana Oromoodhaa hundi rabbiin hin dhorkin. Mana uummata keenyaa Waan rabbiin nuun fade nuti isiif hin faduudha qabna ni himaa qananiidha. Hasharoo maa jedhaan biftaan boo asharnis Oromooti. Ee maali? Bunaatii Hin beekan kaa wanni bunarra jabaadha hashara silaa beekanii. Hordoftoota haqaan isinii warri hashara dhuguu hin beekne. Wanni bunarra jabaadha hashara. Hasharuma irraa boo kana galabaa isaa irraa boo gartee san hasharri Oromoo san qaaliidha hin beekan amma biyyi biraa hin beektu hashara. Harargee bichaa Dubbii fe'a. dubbii biyya. Hordoftootaanis waan takkaa isin hidhaan barbaade sukkarri maqaa dhabee shaayii maqaa harkattee jaan. Abbaan galata qabu. Galee? Eeywa. Shaayii ijaanii ilaali. La shaayii jaan malee sukkara shaayii sukkara shaayii naa qishin jaan. Sukkara shaayii. Shaayii sanuu maqaa itti godhe sukkara. Sukkarri asuma dhokateeti shaayii. Shaayii yaamamte shaayiin dhaggeeffatu. Saniifuu akkas taane jijjiiramni amma. Sukkaraa mi'eesse. Waan mi'eesse yaa waan Bunni akkasi. Bunni akkas ta'e. Bakka hasharaa fi bunaa sanis. Wal dhaale uummanni seeraa hashara irra jabaadha akka keenyatti nuti. Takkanaati waan qabdan tuttuqaayee. Meeqa bita obbo? Mee qobboo kana dura gammachiisaa gaadha akka mijaa'u gaadha. Aluuza kana duuba godhuus ni naare. Formaatee aluuza formaateetii fi jiwaateedhaa keessa mul'achuu dhabuus. Silaa rakkoo mana kana keessa dhufatte aluuza kanarraa biyya fagoo jira. Natti haarte moo ibitti haarte amma? Inni naare. Ibitti haarte kaa. Bakka kana adda baasuun bareeda. Wanni itti aareef kan aluuza saayiba kiyyaa keessatti mul'atin silaa rakkoo mana kiyya keessa jiraachuu aluuza san namni godhaana. Anan bariituudha. Bakka ta'e hunda buutee Cuftee jirti. cuftee alhamdulillahi haati aluuza saniitu. Namummaan Namummaan qophii san gaggeessee waa hunda qinaa dhaabbate birraadhaa fi iftuudha galata namaa rabbumaan namaa deebisa asumaa duukaa mana keessanitti galatoomaa isin hin jaafatu irraachidaa isin bira dhaabbattanii. Obboleessa sanallattuu baay'ee. Dhageenya siitiin hima. Ani imma Abiraam obboleettiiti jedhaan jaami obboleettii isaatiin obboleettii isaatiin maaliif taatee naan hin jiina. Har'a obboleessi kiyya tokko Gaafuma fuudhaase. Hoos hin bira. San baa fuudhe. Naafi karaan kana adda adda beektaa. Naafi karaan kun akka ajaa'ibaa walitti dhufne. Furmaatee duuba feenni juwaatee jennaan jaartii juwaatee taate gara rabbiin jabaadha. Jaartii juwaatee ta'u malee. Biyyarraahi abboottiin ta'e waliin nu kannite waan ati marra deebite asitti obboleessi jaarsa jaartii gootuun qabdu haadhaan nu bira jira. Odoo haati ta'e jirtuuti odoo obboleettiin tiyye jirtu akkasitti haadha abbaan keenya waliif nu kannani ati imma tana keessaa utaan teetuma uffadhu naaf. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf jaallatamtoota keenya. Aruusa juwaatee, aruusa furmaatee, anas hin jiru quba qabdan. Garuu jala bultii mana iftuu kanatti godhan. Yeroo san manni iftuu ta'e Ibraahim illee hin jedhamu. Mana iftuu kanatti jala bultii godhanii mana keessa jiru nama yaama. Mana juwaatee galchanii hanga gaafa san waan hin jirreef aruusa lamaa walitti dhufeera. Aruusni lamee walitti dhufe. Anis qalbii keessa juwaatee fi aruusa godhaa jeetiin yaada qaba. Juwaatee fi furmaateenis Ibraahim keenya gadeera dhufnee aruusa godhaa fi jeniitti dhufan. Yaada lama mootaa walitti dhufe. Yaadni lamee walitti dhufe kun isaan aruusa naa kun jedhu dhufan. Ani daruudhaan isaanii godhu jettin muti yetti edumaqaniin galee kan isaan hafeere. Isaan isa biraa beekama gara jeniisi arusuma goonaaf jedhee dhufan. Mee kanarraa maal laaltan isin birraa? Fiigaa dhugaadha. Isaan irratti dhagaanii gammachuu ta'e ni hungulla jedhee fiigaa dhufe biiguma akkanii gammadanii fiigaa dhufe jechuudha. Irra dhaabbatan alhamdulillah rabbil alamin. Atis akkan jettan ni gootaaf inshallah. Ni gootaaf. Ati nyaatu atullee iftuullee gaafsan bikka kee bikka nam meeqaa buuteeti bikka nam dhibbaa buutee gootee dhugaa biraa bikka illee Fakkiitti dhuftee matanaa tokko dhalaatu sanaa kana kan jiraame magaalaa Dhuftee jira. Fakkiitti tokkuma. Atilleen si laallattu garuu godhuu feenaan obboleessa keetiif ammallee irra deebitee godhuu dandeessaan isin jaa biyya Sagantaa guyyaa irraan tanaa kanarratti obboleessa kiyya faraanilleen waan takka gammachuu gammachuu afurii gammachuu jaha wal dhufee afurillee miti. Karaan inshallah. Karaan keenya kanaas Karaan keenya inshallah ni furfurama. Isan aarsine mucaa kana inshallah ta isan daarsine ta qoma furri ta jaarsan kaa. Tabiligaa Ta aannanii. biligaa aannanii. tarabisaa. Tamaam. Talaalan das jettu. Ta nama qabeenya qabeenyaa olii jaartiidha akkamiin naan jaa. Jaartii saalihee wakkatti. Jannata addunyaati. Jannata addunyaati sii dabarte jaartii akaalifa yoo harkatte garuu ati zalaalam kee rakkumaa jechuudha. Rabbiin takkasii siyaa kan nu boo. Amiin. Keessi gammachiiftu qotan turee irraa gammannu. Alaami adaamii ollaa qajimaa rabbi irraa qabu. Jaartii taa kana waan nyaata rabbi yaa kan. Qulqulluu taa kana waan nyaati dhiqa ijju waa sadii qabdi dhalaan. Tan heerumin Sadeen. tan heerumin tan dhalin tan dhalin tan makka teetii haaree nasii masii hin tuqamin Ayee. sarabbi yaa kan. Taa kana waan nyaatin. Akkuma asirratti akkaan qabaanis. Sadeen san keessa milkaa'eetiin jira. Sadeen ammaa asirratti san keessa. Maashaallah. Dhalaan sadii jaan. Takkaffaa tasi yaachiftuu jaan. Lammaffaa tasii fi siyyaan takka si yaachiftu. Takka immoo tasi yaachifnu. Takka tasi yaadduu jaan. Asirratti yaaddu fuutu. Tasi yaachifneemi. Antanaa yaadduun fuudha. Rabbiin keenyaa'u wanni firraa kadhattan. Yaa Rabbi osoo hin fuudhin na buusi. Yaaddu isin. Tanaa yaaddu. Tanaa yaaddu. Mee dhaggeeffadhaa. Rabbiin keenyaa maal jee? Rabbiin firraa kadhaa jee. Wanni firraa kadhattan dura bultiidha jee. Tana rabbii jee beekadhu. Osoon hin fuudhin na buusisi jechuun kadhaan fuudhu. Yaa Rabbi tana gaanaa kan nettee kadhachuun safaadhaa miti. Maal beektaa? Utubaa mana keessaa maali? Dhala kaaboo. Jalaa nagee harkannaan ati humata kallee yaaddu. Innummaa inninis jallaan ta'e rabbii isaa jallaan godhin dhalaa nagee harkannaan ati kan rabbiittis milkooyte addunyaa fi asattu milkooyte gabaabtti. Osoon fuune fuudhii jira kadhaan fuudhan dhalaa yaa rabbi tana gaanaa kanni jaanii. Takkana tasaa rabbii sii kan furmaata Irra deebi'eetiin irra deebi'eetiin du'aa kadhadhee ture. Osoo maal akkaan jirutti kan ilmaan guddisaa jirutti yaa rabbi takka tumame jechuudha. Yaa rabbi na fidi jeetiin ture beektaa. Aboo egumas salaatee rabbi jehuutiin yaa rabbi hin jeewoo. Talaalan biyyoota ta'e haaman booda tokko fudhata biligaa aannanii san jeetiin yaa rabbi naa fidi jee kadhadhee bara. Laal maaliif hin jee? Tasii yaachifne. Tasii si yaachifne ta ilmoodha wajjin si heerumte si yaachifne barbirraa. Maashaallah. Biroo dhala Intalti ati ilmoo eeduu ilmoo qabdu ilmoodha wajjin fuute yoo ati itti roorriftees roorroo san caljettee qaqqabatteeti. Ilmoo jabsiti. Ee ilmootinaa ibidda bira doorfadheettee si qobsiti. Siif yaaddu isin si yaadutti hin jirtu. Ilmootinaaf yaadu jirti. Egeree ilmootii yaadu jirti. Ee saayis rabbi yaa rabbi narraa qabii jeetee kana. Egeree bena san keessa jirti. Way naaf yaadjire. Si yaaddu Abboo tasi yaachiftu hatu raamtu. Tasi yaachiftu. Baddu si yaachiftu. Akkuma heerumtetti bultii seentee. Qalama keessaa baddee dhufti. Aduu taaftee gara. Odaa ija keessaa baddee san. Deebitee nama gaarii ajaa'ibaa kana heerumti. Namni sayyoo tola kana oolee fi gorse. Isiin san yaadatti. Qalamuu keessaa baddee si yaadatti. Ich way anaa fi taphatee baratee arraan tan akka kana gootee mi anaa dheengadda akkas tureetti. Dheengadda bultii sana seenteetuma baate. Siif yaaddu si yaachifti malee. Akka waan taasisan qaraati. Tanaaf yaachifti. Tasi yaaddu immoo. Ni jiraame haa ni beektaa tu. Balaan eega haadha abbaa qabdaa fiigee. Ana ammaa akka qabdu dhagaa. Abrahiimummaan keenya hin godhami. Ani si jebeta iftuu akka feete irra cafaru jirtu amma booda irra dhaabu qabda. Si gorsine tokkuma furrii hirkattee yeroo tabiligaa aannanii talaan san hirkattee oromoo san hirkatteetti haadha abbaa qabdu hirkatteetti. Alhamdulillah nagaa bisi haa qajeelchu bal'oo fi atillee gartee dhugaa akkuma nun jette awwa bakka jaatti kanaan gahu hin jiru jetteemi akkasumatti mallee rabbiin si haa qajeelchee jaatti hojii. Taalaatti tamanaan diiganii. Jaatti hojii bultii ogutu haadha biriitu haadha billoo hojii bilaal kanas qabdii boo maal dhala godhate alhamdulillah rabbil alamin namni jaatti akka ibsuun harkate bara arra bara alhamdulillah malee hukumaan biraa akkana akkana yoon qabu bara jedhu jaatti irra fuudha siinu Jaartii mana keessaa haalifa isa keessu takka takkaa jira yaadni tun hogguu bikka dalagaa irraa dhufte yaa rabbii rakkachaa itti dhuftu jira beekadhu. Tarra fuudhan takkasiiti. Ta yaa rabbii yaa'ina gooti takka waan hin taane akkaatti akkamettee yaaddochaa isheen sun takkasii irra fuudhan. Garuu jaartii gammachuudhaan yoomiin jaartii dibira dhiqaa jettee itti gammaddu takkanaa tarratti hin tajaajila. Jaarsilleen akkasuma beekadhu. Dhalaan heeruu qabdu. Yaa rabbi jaarsa kiyya kana naa dhufaa yooma dhufettee yaaddachuuf san ta'uu qaba ilmi dheeraa. Yaa rabbi dafii naa fidii. Yaa dubbii takkaan naa dhufe. Bara jaarsaa tokko ijee ni beektaa? Jaartii himate. Jaldeessaa fi jaldeessaa bara jaartii himate manguddootti. Maaliif himattee jennaan inni jaartiin xiyyatuun halkan na qabattu akkanumatti hin kophaa bulaa jeetii himatee bara. Akkasi gaa manguddoo jidduu gatteessee murteessine. Wanni jaarsi kee jiru kun dhugaadhaa jennaan inni ee dhugaadhaa jettee. Akkamitti jennaan inni maaliif? Akkamitti hin qabanne maaliif hin qabanne? Olaanaa olaantuu. Baga rabbiin gammachuu sana nu barsiise hoo. Baga gammadde baga gammadde. Akka immoo gammachuu waan dhabee isin lamaan irraa gammannaa gammachuu. Binaasaa hin agartu. Gammachuu jabaan irraa irraa. Waan barbaadu akka. Abshir si wajjin jirra. Ibrisha. لا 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 أبو جمدا ولك يا